Kibba Oromiyaati tarkaanfii ajjechaa hidhattoota mootummaa fudhataniin lubbuun dargaggoo tokko darbee jira. Oromiyaa kibbaa godina Gujii aanaa oddoo shaakkisootti adoolessa 21/2023 guyyaa kaleessaa lubbuun dargaggoo tokko haala suukkanneessaan darbuu Oromiyaa 11 maddeen naannicharraa odeeffatee jira. Dargaggeessi maqaan isaa Sanyiin Leencoo Xeenxiraa jedhamu aanaa oddoo shaakkisoo ganda saawwanaa iddoo addaa goraa jedhamutti badii tokko malee rasaasa milishoonni mootummaa itti dhukaasaniin battala lubbuun isaa akka darbe ta'uun himamee jira. Dargaggoon Sanyiin Leencoo yakka tokko malee haala gara jabeenyaan guutameen ajjeefame kun dargaggoon lafaa ol dhufaa umurii ganna 18 fi barataa kutaa 10 akka ture maddeen bakkichaarraa odeeffannee jira. Godina Gujii aanaalee garaagaraa keessatti erga dhiyeenya kanaanas qaamoleen mootummaa dargaggoota adamsanii ajjeesuuf gariin ammoo badii tokko malee hidhaatti guuranii murtii seeraa tokko malee dararaa hawaasa nagaarratti gaggeeffamaa jiraachuu isiniif gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Oduu keenyatti hanuun bakka boonni hawaasa diyaaspooraa Oromoo ambaasaaddar Maayik Hamar wajjin mari'achuu ibsanii jiru. Bakka boonni hawaasa Oromoo biyya Ameerikaa keessa jiraatan gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa kan ta'e Maayik Hamar wajjin mari'achuu waldaa hambaa hooggansaa fi falmaa mirga namummaa Oromoo ollaan ibsee jira. Bakka boonni hawaasa Oromoo kunneen mootummaan Ameerikaa qoqqobbii gargaarsa mootummaa Itiyoophiyaa irra kaa'ee ture kaasuun isaa akka isaan gaddisiise ambaasaaddar Maayik Hamariif himuu isaanii ibsichi addeessee jira. Yeroo sarbamiinsi mirgoota namummaa Itiyoophiyaa keessatti dabalaa jiru kanatti qoqqobbiin mootummaa Itiyoophiyaa irraa ka'ee adeemsa sirrii kan hin hordofne ta'us himanii jiru. Maayik Hamar gama isaaniitiin murteen qoqqobbii gargaarsaa kaasuu irra kan ga'ame odeeffannoo qaamolee biyya keessaaf idil addunyaa irraa argameen keessattuu waliigaltee nageenya mootummaaf adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti mallattaa'ee booda sarbamiinsi mirgoota namummaa mootummaa Itiyoophiyaatti raawwatamu irrachuu waan argisiiseef jedhanii jiru. Bakka bo'onni kunneen mariin nageenyaa mootummaa Itiyoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo gidduutti taasifamaa ture danqamuu isaa ilaalchisee yaaddoo qaban Maayik Hamariif kan kaasan yoo ta'u, Maayik Hamar gama isaaniitiin dhimma kanarratti hawaasa diyaaspooraa deeggaruuf fedhii kan qaban ta'us ibsanii jiru. Yuunivarsiitiin Arsii Sheekaajii Ibraahim Tufaatiif atileet Qananiisaa Baqqalaatiif dooktara kabajaa kennee jira. Yuunivarsiitiin Arsii barattoota sagantaalee barnootaa 34 sadarkaa barnootaa garaagaraan barsiisaa ture 621 guyyaa irraa eebbisiisaa jiru irratti sirna kennaa kana raawwatee jira. Sagantaa eebba yuunivarsiitichi ara geggeessa irratti pirezidaantii mana maree waliigala dhimmoota islaamummaa Itiyoophiyaa Sheekaajii Ibraahim Tufaa fi atileet Qananiisaa Baqqalaatiif dooktareettiin kabajaa kennamee jira. Haaluma walfakkaatuun yuunivarsiitiin islaamaa Minnesota biyya Ameerikaas badhaasa dooktara kabajaa pirezidaantii mana maree waliigala dhimmoota islaamummaa Itiyoophiyaa Sheekaajii Ibraahim Tufaa fi walitti qabaa mana maree islaamummaa magaalaa Finfinnee Sheek Hamaan Sultaaniif guyyaa har'aa kennaa dooktara kabajaa badhaasee jira. Walitti bu'iinsa gosoota naannoo Gaambeellaa keessatti gaggeeffameen hanga ammaatti yoo xiqqaate namoonni 29 duun himamee jira. Itiyoophiyaan naannoo Gaambeellaa aanaa itaang naannoo Piinoo jedhamutti walitti bu'iinsa gosaa keenya namoonni 29 ajjeefamu namoonni ijaan argina jedhan sagalee raadiyoo Ameerikaatti himanii jiru. Akka namni kun ibsanitti haleellaan kun kan raawwatame warra gosa Nuweeriin yommuu ta'u kanneen meeshaa waraana hidhatan Sudaan kibbaarraa gosoota warra Nuweeriin gargaaruuf jecha daangaa Itiyoophiyaa keessa seenanii gocha akkasii kan raawwatan ta'us himanii jiru. Dubbiimaan bulchiinsa mootummaa naannoo Gaambeellaa Ogaatuu Adiingee kamisa galeessaa ibsa sagalee Ameerikaaf kennaniin walitti bu'iinsi gosoota aanaa Itaangii ji'a lama dura akka jalqabee fi boodarras gara magaalaa Gaambeellaatti babal'achuudhaan namoonni ajjeefamus himanii jiru. Haa ta'u malee lakkoofsa namoota ajjeefamanii dubbachuu irraa qusachuu isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaa gabaasee jira. Oduu keenya xumuraatiin. Pirezidaantiin duraanii Keeniyaa Uhuru Keeniyaattaan mootummaan biyyattii ijoollee isaaniif haadha isaanii umriin dullooman doorsisaa jiraachuu himatan. Uhuru Keeniyaattaan mana ilma isaaniitti argamuudhaan miidiyaa biyya keessatti akka dubbatanitti poolisiin mana ilma isaanii weeraree kan sakatta'e ta'us dubbatanii jiru. Haa ta'u malee osoo manni isaanii sakatta'ameen dura guyyoota tokkoon dura mootummaan eegdota isaanii kaasee kan ture ta'us dubbatanii jiru. Uhuru Keeniyaattaan taateen manni maatii isaanii sakatta'amuu fi eegdonni isaanii kaafamuu ilaalchisuudhaan hiriira mormii torbee kana mootummaa irratti gaggeeffamee walqabata jechuudhaan akka mananis himanii jiru. Torbee kana guyyoota sadiif hiriirri mormii dursaa paartii mormituu Raayilaa Odiingaatiin waamame Keeniyaa keessatti gaggeeffamaa ture jira. Hiriirri kun ammoo daballi gibiraa fi qaala'insa jireenyaa irratti xiyyeeffachuudhaan magaalota gurguddoo biyyattii keessatti taasifamu miidiyaaleen garaagaraa gabaasaa turanii jiru. Naannoo Gaambeellaatti rakkoo nageenyaa dhiyeenyaa mul'atee walqabatee uggurri sochii kaa'amuun torbee kana keessaa kan dhagahame. Rakkoowwan nageenyaa irra deddeebiin naannoo Gaambeellaa keessatti mudachaa tureen uggurri yeroo kaa'amuun kan dhagahame torbee kana keessaa.
Rakko nageenyaati banaanno Gambellaatti mudate walqabate naannichatti yeroo hin murtoofneef galgala kalaakos Itoophiyaatti sa'aatii tokko hanga ganama sa'aatii 12tti daangeffamni sochii ka'ameeti jira. Murteen kun kan dabarfame kaabinee naannichaa haala tasgabbii yeroo naannichaa keessa jiru irratti marii atattamaa erga taa'ee booda ture. Akkaataa murtee kanaatiin humnoota nageenyaatiin alatti galgala sa'aatii tokko hanga ganama sa'aatii 12tti konkolaataa fi sochii namootaa kan dhorkame ta'uun ibsameeti jira. Humnoota nageenya mootummaatiin alatti meeshaa waraanaa qabatanii argamuunis dhoorkaa jalatti ramadame. Rakkoo nageenya uumee walqabatee gaggeessitoonni fi qaamoleen biroo harka keessaa qaban kan itti gaafataman ta'uu biiroon kominikeeshinii naannichaa ibseetii jira. Karaa biraatiin hojjettoonni mootummaa fi dhaabbileen dhuunfaa guyyaa murtoo kun darba irraa eegalanii tajaajila idilee kennuu akka itti fan murteeffame. Dhorkiin kun kan kaa'ame haleellaa adoolessa 13 konkolaataa deddeebisa uummataa lama irratti naannawa magaalaa Gambella iddoo addaa Ookam jedhamutti raawwatameen namoonni nagaa lama ajjeefamuu fi 23 madaa'uu walqabateeti. Akka maddeen gabaasanitti lammiileen haleellaa kanaan miidhaman dhalattoota saba Nyuweerii jedhamu. Haleellaan kun kan raawwatame humnoonni tika mootummaa konkolaattota tajaajila uummataa tiksaan osoo jiranii iddoo rakkisaa magaalaa Gambellaa irraa kiiloomeetira 10 fagaate argamutti ta'uun ibsameeti jira. Konkolaattonni kunniin godina Nyuweer aanaa Wantaamoo jedhamurraa gara magaalaa Gambellaa imalaa osoo jiranii haleellaan kun kan irratti geggeeffame ta'uunis barameeti jira. Yuunivarsiitiin Islaamaa Minnesotaa hooggantoota majalisaaf doktoreetii kabaja kennuun dhagahame. Yuunivarsiitiin Minnesotaa hoogganaa majalisa federaalaa fi hoogganaa majalisa magaalaa Finfinneetiif doktoreetii kabaja kennuun himame. Yuunivarsiitiin Islaamaa Minnesotaa keessatti argamu pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Hajji Ibrahim Tufaa fi pirezidaantii mana maree dhimma Islaamummaa magaalaa Finfinnee Sheekh Sultaan Haaji Amaaniif badhaasa doktoreetii kabaja kenneefii jira. Doktorummaan kabajaa kun kan kennameef jimaata galgala adoolessa 21 bara 2023 sagantaa sirna simannaa hooggantoota mana maree dhimmoota Islaamummaa Minnesotaatiin geggeeffame irratti akka ta'es barameeti jira. Sagantaa kana irratti kan hirmaatan pirezidaantii Yuunivarsiitii Islaamaa Piroofeesar Walid Idiriis hooggantoota majlisaaf doktoreetii kabajaa laataniiti jiru. Pirezidaantiin mana maree dhimma Islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Hajji Ibrahim Tufaa fi pirezidaantiin mana maree olaanaa dhimma Islaamaa magaalaa Finfinnee Sheekh Sultaan Haaji Amaan jimaataa fi dilbata magaalaa Minnesotaa fi Siyaatil keessatti sagantaa daawwannaa geggeessuuf akka jiranis himameeti jira. Bakka bu'oonni hawaasaa diyaasporaa Oromoo ergamaa addaa gaanfa Afrikaa Ambaasaaddar Maayik Hamar waliin kan mari'atan torbaan kana keessa ture. Maayik Hamar gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa bakka bu'oota hawaasa Oromoo diyaasporaa waliin mari'achuu dhaabbata falmaa mirga namoomaa oolaatu beeksise. Bakka bu'oonni hawaasa Oromoo biyya Ameerikaa keessa jiraatan gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa Ameerikaa kan ta'e Maayik Hamar waliin dhimmoota haala nageenyaa Itoophiyaa fi dhiittaa mirga namoomaa irratti qabxiilee hedduu kaasuun mari'achaa akka turan maddeen ibsaniiti jiru. Bakka bu'oonni hawaasa Oromoo maricha irratti hirmaatanis adda dureen mootummaan Ameerikaa qoqqobii gargaarsa mootummaa Itoophiyaa irra kaa'ee ture kaasuun sirrii akka hin taanee fi ammas sarbamni mirga namoomaa fi ajjeechaawwan suukaneessoon naannolee biyyattii adda addaa keessatti raawwatamaa akka jiran Ambaasaaddar Maayik Hamariif himuu addeessaniiti jiru. Sarbamiinsa mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana dabalaa yeroo jiru kanatti qoqqobbiin mootummaa Itoophiyaa irra kaa'amee ture adeemsa sirrii kan hin hordofne ta'uu Maayik Hamariif akka ibsan maddeen eraniiti jiru. Maayik Hamar yeroo hirmaattotaaf deebii laatan murteen qoqqobbii gargaarsa kaasuu irra kan ga'ame odeeffannoo qaamolee biyya keessaa fi idil addunyaa irraa argameen keessumattuu waliigaltee nageenyaa mootummaa fi adda bilisa baasaa uummata Tigraay gidduutti mallattaa'ee booda sarbamiinsi mirga namoomaa mootummaan Itoophiyaa raawwatu hanga tokko hidhachuu waan agarsiiseefi jedhan. Kana malees bakka bu'oonni hawaasa Oromoo kanneen gaafii haqaa ce'umsa keessatti gaheen Oromiyaa maal akka ta'e gaafataniiti jiru. Ambaasaaddar Maayik Hamariif gaafiin kun irra deddeebiin ka'us eerameeti jira. Bakka bu'oonni hawaasa Oromoo Ambaasaaddar Maayik waliin mari'atan dhimmii marii nageenya mootummaa Itoophiyaa fi waraanaa bilisummaa Oromoo gidduutti jalqabamee ture danqamuu isaa ilaalchisee yaaddoo qaban Maayik Hamariif kan ibsan yoo ta'u, Maayik Hamaris gama isaaniitiin dhimma araara mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo irratti hawaasa diyaasporaa deegaruuf fedhii akka qabaatan ibsaniiti jiru. Sinodosiin Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa abboota sinodosii Oromiyaa saboota 25 kan dura muudaman kan ukkaamse torbaan kana keessa ture. Sinodosiin Ortodoksii Tawaayidoo Itoophiyaa abboota amantaa Oromiyaa fi saboota ogguruun abboota amantaa ofii barbaadu muuduuf yaalii taasisaa kan ture torbaan kana keessa ture. Adeemsi sinodosii Itoophiyaa fi saboota baatilee dhiyeenyaa walxaxaa fi mormiidhaan kan guutame yoo ta'u torbee kanas yaaliin humnaan abbootii amantaa muuduu fi kan hin barbaanne ogguruu cimee itti fufeetti jira. Haaluma kanaan sinodosiin Oromiyaa fi sabaa fi sablammootaatti
barresan kutaa lallabarsi lita diaqoon gaaddisaa magarsaa shaashamaneetti abuunaa naatanaa'el kan sinodoosii itiyoophiyaatiin muudame simachuuf qophii akka hin taane kan beeksise torbaan kana keessa ture. Abuunaa naatanaa'el nama oromoo arrabsaa turee fi sirnaa finxaalee durii leellisuudha kan jedhan diaqoon gaaddisaa magarsaa harka muraa fi harma muraa aanolee dabalatee calii calanqoo nama deeggaraa tureedha waan ta'eef abbaa kanaan amantii barsiifamuu akka hin barbaanne ibsuun simannaa akka dhoowwatan beeksisan. Adeemsa gaafii amantoota ukkaamsuu fi abboota aadaa fi sabuu uummatichaa kan hin beekne sinodoosiin ortodoksii tawaayidoo Itoophiyaatiin uummataatti fe'uu barbaadus mormiin cimaan mudateeti jira. Paappaasonni 25 kana dura sinodoosii Oromiyaa fi sabaaf sablummootaatiin muudaman giddu galiinsa ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin maqaa araaraatiin kutaa lallaba isaanii irraa yaamamuun Finfinnee mana too keessatti qindoominaa sinodoosii bataskaana ortodoksii Itoophiyaa fi humnaatti kan mootummaatiin uggurameeti jiru. Torbaanuma kana keessa ammoo sinodoosiin ortodoksii tawaayidoo Itoophiyaa paappaasota fedhii uummataatiin muudaman ugguruun paappaasota biroo 9 naannoo Oromiyaa fi uummatoota kibbaatiif mudeeti jira. Sinodoosiin tawaayidoo Itoophiyaa muudama dhiyeenya taasisaa jiruun fedhii keessoo isaa guuttachuuf carraaqaa kan jiru yoo ta'u sinodoosiin Oromiyaa fi saboota abboota afaanii fi duudhaa uummataa beekanii alatti simachuuf qophii akka hin taane ibsuun muudamicha jabeessanii mormuu irratti argamu. Kanumaa wal qabatee kutaalee lallaba Oromiyaa kanneen akka Shawaa, Arsii, Wallaggaa fi kutaalee lallaba sabootaa irraa mormiin jabaan muudamaa fi fedhii sinodoosii Itoophiyaa mudateetii jira. Oduu alaa fi xumuraatiin guutuu addunyaatti guyyaan pirezidaantii Afrikaa kibbaa duraaniin Salmaan Dillaa bifa ho'aa ta'een kabajamee kan oolee torbaan kana keessa ture. Sagantaa addunyaatti yaadannoon hoogganaa guddaa addunyaan Salmaan Dillaa kabajamee kan oolee torbaan kana ture. Guyyaan Salmaan Dillaa gumaacha hoogganaan Afrikaa kibbaa seenaa keessatti hojjetanii darbaniif beekamtii laachuuf akka kabajamu qopheessitoonni sagantichaa beeksisanii turan. Guyyaan Salmaan Dillaa bara 2009 dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiin kabajamuu kan eegale yoo ta'u jireenyaa fi qabsoon Salmaan Dillaa irraa akka addunyaatti waan dhaalametu yaadatamaa oola. Bara kanas mata duree harka keessa jira jedhuun yaadatamaa kan oole yoo ta'u sagantichi irratti akkaataa nyaanni jijjiirama qilleensaanii itti uumamuu danda'u irratti hubannoo uumuu fi namoonni ayyaana kabajan hawaasa isaanii keessatti biqiltuu fi waan nyaatamu akka dhaaban irratti xiyyeeffachuun guyyaa qabsawaa uummata Afrikaa fi addunyaa yaadatanii oolaniiti jiru. Qindeessitoonni sagantaa yaadannoo Salmaan Dillaas addunyaa guututti biqiltuu miliyoona tokko dhaabuuf karoorfatan. Salmaan Dillaan hoogganaa sadarkaa idil addunyaatti beekamanii fi jaarraa 21ffaatti dhiibbaa guddaa uumanii darbanidha. Maandillaan jaarraa 21ffaa har'aatiifis qooda olaanaa bahachuun ilaalchaa fi jireenya lammiilee Afrikaa fi addunyaatiif jijjiirama guddaa akka fidan yaadachuun galateeffataniiti jiru.